fuulduraatti sittin himu. Yoo dhiyoo manni maatii dhiyee qaba? Inni dhugaa keeti. Garuu yeroo kana dhufta jedhee waan hin yaadneef na ajaa'ibiti. Wanti tokko na dhibbisee yennaan hin dhufe. Maalidha? Bakka hojiitti warra maaltu akka na mudate sitti himuu hin danda'u. Maaltu si mudate? Namicha wayiitu kiroonik liinfoositik lukeemiyaa dhukkubsata ture. Akkuma kee kaansarii dhiigaaf lafee dhukkubsata. Tole maal ta'e? Waan si dhugumoo akkuma kee fayyee ture. Maal godha garuu har'a hin boqote. Dhugaama? Waaqa ko akkamitti? Akkuma tasaatti deebi'e. Akkamitti itti deebi'uu danda'e? Beekaa kana dura barsiitti meera. Kaansariin kun guutumaa guutuutti badee hin badu. Wantoota garaagaraatiin deebi'uu danda'a. Inni sirriidha. Garuu sababii maaliitiin itti deebi'e jechuu kooti? Dhiphinaan itti deebi'e. Wanta baay'ee isa dhiphisu tokkotu ture. Nutis baay'ee gorsinee hin dhiphatiin jenneenii turre. Garuu immoo hin taane. Mana keessatti haati manaasaa fi ijoolleen isaa boqonnaan kennaniif natti fakkaata. Istireesii irraa kan ka'e kunootti deebi'ee du'aaf isa saaxile. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee yaalle. Garuu immoo humna keenyaa ol ta'e. Egaa kan keessa immoo kanaan waan wal qabatu fanna yaaddessee jennaan dhufe. Kan kun maal isaatu si yaaddesse? Maalan beeka. Yeroo kana namni dhiphatu jechuun hin danda'amu. Garuu moolaa beeka. Wanti fedhe yoo si dhiphise fayyina keenya caalu waan ta'eef itti dhiisi. Lakki anaa namaa wanti tokko illee nan dhiphisu. Nan beeka. Namticha kan saaxile haadha manaaf ijoollee isaa mana tokko keessa wajjin jiraatanidha. Si garuu wanta akka kanaa akkas hin mudanne nan beeka. Reenis egaa waan si dhiphisu irraa si eegdi malee waan si dhiphisuuf sitti himtu. Eenyu? Reemmoo? Isi malee waan hin beekne fakkeessini. Tarii akka hin daganneef jedheeni malee soo sirriitti hin beeka. Ere. Egaa kana sitti muu baadhus jireenya obboleessa keenyaa Waaqa gaditti harka keenya keessa jira. Kanaafuu hundumti keenya iyyuu waan isa dhiphisu irraa of eeggachuu qabna. Tole. Lakki dhiisi malee. Ana waan ta'u bar. Callistee ma waan naaf dhiphattuufi. Maatii koottaan si obboleessi tokkicha ni qabu sidha. Kan hin siin dhiphanne eenyuuf hin dhiphanne. Adda jettee haa ta'u. Hireenis waa'ee keenatti himuuf turte. Maal ture? Dhugaa moo? Umuriin koo dheeraadha jechuudha. Wanta waa'ee koo haasoftan hin dhufu. Maalitti himuuf turte? Lakki isa amma qo'achuun qaba. Si salphattee si labsu. Miti akkas ta'a. Reeni salphatti bare. Namichuma seexana kana. Gifti baay'ee gadda. Amma beekatti himuu hin danda'u. Kun wanta ulfaataadha. Yoon itti hime dhiphachuu dhiisu. Kanaaf akkuma Dooktar Eebbaan jedhe yoon itti hime kaansariin isaa deebi'ee itti ka'uu danda'a. Kana jechuun immoo harkuma kootiin obboleessa koof dhabsiisa jechuudha. Afacha. Hiree maallan jechuu keedha? Egaa dhugaa urjii baasii jechuudhaaf obboleessa kee aarsaa godhinaan hin jettu miti? Aarsaa godhi jechuun maal jechuudha? Sitti maan jira? Waan hin fakkaanne maaliif fakkeessitati? Beekaan nama urjii ajjeese waan ittiin ta'eef waan dhiphatu sitti fakkaata? Waan hin fakkaanne jechuun maal jechuudha? Inni Dooktar Eebbaaf miira akkamii akka inni qabu hin beektu ati? Yoon beekee maarree? Tokkoffaa nan amanu. Utuu yaalimu? Lammaffaa immoo na amanusi dhugaa kana salphaatti amanii fudhachuu waan hin dandeenyeef dhiphina guddaa keessa gala. Kanaafuu dhugaa jirutu beektu haqxii urjii utuu hin bahin obboleessi koo dhiphachuu danda'a jettee yaadduuf taate? Giiftii. Ani rakkoo koo furuudhaaf of jaalladhee rakkina keessa galisiin hin jedhu. Kanaafuu maal godhee naan jechaa jirtare? Dhiphinni obboleessa keetii du'a urjii caala jedhee yaadeen beekuun ture. Dhiphinni isaa waan salphaa miti bara. Dhiphina kana booda dhufuun kaansarii gidiraa meeqa keessa darbee fayyee itti deebisuu ta'a. Kana ta'e arguu koorra immoo du'an filadha. Kanaafuu haqii Karra modii
mayyunaaf illaattu ufuma kootiifan deebisaa ofii. Gamme dhufteettamu nama dhageessinas ofii erege naaf gal waa'ee ijoollee kana akkasitti dhibbisa miti. Toosaati qoosaa miti dhugaa kooti. Waan tokko si rakkisu yoo maalidha qofaa koo ta'uun barbaada. Kanaaf naaf deemii jechaa jirta jechuudha. Na hubatteetti. Yeroon kun yeroon itti keessa koo dhaggeeffadhudha. Gamme maaliif dhiifama gaafattu godhate? Maal? Eenyuun? Dhiifama gaafachuu jechuun barmoomuu jechuu miti. Dhiifama gaafachuu jechuun balleesseeraa jechuudha. Akkasitti amma yaadaan baddu maal qaba yoo waan jiru itti himtee dhiifama gaafatte? Maal taate? Hin godhu. Har'a balleessaa isheetiif inni dhiifama gaafadhe taanaan gara fuulduraatti akka barbaaddetu balleessaa keetti dhiifama sin gaafadhaa jechuudha. Akkas jechuu qofa miti. Jaalala keenyaaf nagaa buufnu jechuus ta'uu danda'a. Ila gamme maaloo nan gorsi. Gara fuulduraatti sitti ni yoo dhiyoo manni maatii dhiyee qaba. Inni dhugaa keeti. Garuu yeroo kana dhufta jedhee waan hin yaadneef na ajaa'ibiti. Wanti tokko na dhibbisee yennaan hin dhufe. Maalidha? Bakka hojiitti warra maaltu akka na mudate sitti himuu hin danda'u. Maaltu si mudate? Namicha wayiitu kiroonik liinfoositik lukeemiyaa dhukkubsata ture. Akkuma kee kaansarii dhiigaaf lafee dhukkubsata. Tole maal ta'e? Waan si dhugumoo akkuma kee fayyee ture. Maal godha garuu har'a hin boqote. Dhugaa moo? Waaqa ko akkamitti? Akkuma tasaatti deebi'e. Akkamitti itti deebi'uu danda'e? Beekaa kana dura barsiitti meera. Kaansariin kun guutumaa guutuutti badee hin badu. Wantoota garaagaraatiin deebi'uu danda'a. Inni sirriidha. Garuu sababii maaliitiin itti deebi'e jechuu kooti? Dhiphinaan itti deebi'e. Wanta baay'ee isa dhibbisu tokkotu ture. Nutis baay'ee gorsinee hin dhiphatiin jenneenii turre. Garuu immoo hin taane. Mana keessatti haati manaasaaf ijoolleen isaa boqonnaan kennaniif natti fakkaata. Istireesii irraa kan ka'e kunootti deebi'ee du'aaf isa saaxile. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee yaalle. Garuu immoo humna keenyaa ol ta'e. Egaa kan keessa immoo kanaan waan wal qabatu fanna yaaddessee jennaan dhufe. Kan kun maal isaatu si yaaddeesse? Maalan beeka. Yeroo kana namni dhiphatu jechuun hin danda'amu. Garuu moolaa beeka. Wanti fedhe yoo si dhiphise fayyina keenya caalu waan ta'eef itti dhiisi. Lakki anaa namaa wanti tokko illee nan dhiphisu. Nan beeka. Namticha kan saaxile haadha manaaf ijoollee isaa mana tokko keessa wajjin jiraatanidha. Si garuu wanta akka kanaa akkas hin mudanne nan beeka. Reenis egaa waan si dhiphisu irraa si eegdi malee waan si dhiphisuuf sitti himtu. Eenyu? Reemmoo? Isi malee waan hin beekne fakkeessini. Tarii akka hin daganneef jedheeni malee soo sirriitti hin beeka. Ere. Egaa kana sitti immoo baadhus jireenya obboleessa keenyaa Waaqa gaditti harka keenya keessa jira. Kanaafuu hundumti keenya iyyuu waan isa dhiphisu irraa of eeggachuu qabna. Tole. Lakki dhiisi malee. Ana waan ta'u bar. Callistee ma waan naaf dhiphattuufi. Maatii koottaan si obboleessi tokkicha ni qabu sidha. Kan hin siin dhiphanne eenyuufan dhiphadhe. Erga jettee haa ta'u. Hireenis waa'ee keenatti himuuf turte. Maal ture? Dhugaa moo? Umuriin koo dheeraadha jechuudha. Otoo waa'ee koo haasoftan hin dhufe. Maalitti himuuf turte? Lakki isa amma qo'achuun qaba. Salfattee si labsu. Miti akkas ta'a. Gareen salfatti bare. Namichuma seexana kana. Gifti baay'ee gadda. Amma beekatti himuu hin danda'u. Kun wanta ulfaataadha. Yoon itti midhiphachuu dhiisu. Kanaaf akkuma Dooktar Eebbaan jedhe yoon itti kaansariin isaa deebi'ee itti ka'uu danda'a. Kana jechuun immoo harkuma kootiin obboleessa koof dhabsiisa jechuudha. Afachu. Hiree maallan jechuu keedha?
Egaa dhugaa urjii baasii jechuudhaaf obboleessa kee aarsaa godhinaan hin jettu miti? Aarsaa godhi jechuun maal jechuudha? Sitti maan jira? Waan hin fakkaanne maaliif fakkeessitati? Beekaan nama urjii ajjeese waan ittiin ta'eef waan dhiphatu sitti fakkaata? Waan hin fakkaanne jechuun maal jechuudha? Inni dooktarii Ibbaaf miira akkamii akka inni qabu beektu ati? Yoon beekee maarree? Tokkoffaan ana amanu. Utuu yaalimu? Lammaffaa immoo na amanusi dhugaa kana salphaatti amanii fudhachuu waan hin dandeenyeef dhiphina guddaa keessa gala. Kanaafuu dhugaa jirutu beektu haqxii urjii utuu hin bahin obboleessi koo dhiphachuu danda'a jettee yaadduuf taate? Giiftii. Ani rakkoo koo furuudhaaf of jaalladhee rakkina keessa galisiin hin jedhu. Kanaafuu maal godhee naan jechaa jirtari? Dhiphinni obboleessa keetii du'a urjii caala jedhee yaadeen beekuun ture. Dhiphinni isaa waan salphaa miti bara. Dhiphina kana booda dhufuun kaanserii gidiraa meeqa keessa darbee fayyee itti deebisuu ta'a. Kana ta'e arguu koorra immoo du'an filadha. Kanaafuu haqi urjii. Karrammoo deebii mayyuu naaf illaattu. Ofuma kootiifan deebisaa ofii. Gamme. Dhufteettamoo? Nama dhageessisu. Okeera. Laaf gal. Waa'ee ijoollee kana akkasitti dhiphisa miti. Toosaati. Qoosaa miti dhugaa kooti. Waan tokko si rakkisu yoo maalidha? Qofaa koo ta'uun barbaada. Kanaaf naaf deemii jechaa jirta jechuudha? Na hubatteetti. Yeroon kun yeroon itti keessa koo dhaggeeffadhudha. Gamme maaliif dhiifama gaafattu godhati? Maal? Eenyuun? Dhiifama gaafachuu jechuun barmoomuu jechuu miti. Dhiifama gaafachuu jechuun balleesseeraa jechuudha. Akkasitti amma yaadaan baddu maal qaba yoo waan jiru ittiin ta'e dhiifama gaafatte? Maal taate? Hin godhu. Har'a balleessaa isheetiif inni dhiifama gaafadhe taanaan gara fuulduraatti akka barbaaddetu balleessaa keetti dhiifama sin gaafadhaa jechuudha. Akkas jechuu qofa miti. Jaalala keenyaaf nagaa buufnu jechuus ta'uu danda'a. Ila gamme. Maaloo nan gorsii?